Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, warra baatii tana keessa kheyrii guddoo facaafatee atilleen irraa jaalatte, yaa Rabbi, ibidda jahannam irraa isaan bilisoomsite sanirraa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, akka keenya laalin, rahmata kee bal'aadhaan yaa Rabbi nu birmadhu, yaa Allah. Yaa Rabbi, akka keenya laalin, yaa Allah. Yaa Rabbi, warra baatii soomanaa tana keessa yaa Rabbi kheyrii gurguddoo facaafaterraa yaa Rabbi nu taasisi, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, nu birmadhu, yaa Rabbi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Obboleen kiyya kan Islaamaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keeysanuu bakka jirtanitti nagaha isinitti haa tahu. Nuun fayyaa qabu, nuun nashaata qabu, nu duba gartee akkanatti hawwii qabu, nu duba gartee rakkoo takkallee hin qabne. Rabbiin rahmata isaatiin, dandeettii isaatiin, tola isaatiin duba gartee baatii jaalatamtuu kabajamtuu tana keeysa duba gartee warra faayidaa guddoo buufate Rabbi nu haa godhu. Maaliifi jannaan duba gartee ati amatarraa amata amanni kun sirra gara gaggalee amatarraa amatatti akkanatti soommanuun kuni ni'maa dhuma hin qabne, qananii dhuma hin qabne waan jettu duba gartee viidiyoolee adda addaa keessatti laallee turre jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta baatii Ramadaanaa kana duba gartee waajiba nurratti godhu, wayta baatii Ramadaanaa kana dirqama nurratti godhu, duba gartee isaaf je'eetii miti, bu'aa mataa isaatiif je'eetii miti, dantaa mataa isaatiif ta'e osoo hin tahin dantaa mataa keenyaatiif je'eeti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sawaaba silaa umrii teenya guutuu duba gartee salaannee soommannee hin arkamne baatii Ramadaanaa san keessa arkanna. Duba gartee galata silaa yeroo biraa hujii biraa hojjannee hin arkanne baatii Ramadaanaa san keessa duba gartee arkannaa jechuudha. Bu'aa hedduudhaatu keessa nu jiraa jechuudha. Fakkeenyaaf duba gartee yoo fudhattee ilaalte, ati qochumaan kee kuni amata guutuu baatii 11 guutuu duba gartee nyaatuma daakut jira jechuudha. Baatii 11 guutuu nyaatuma daakutti jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fuudhee baatii Ramadaanaa sirratti ol naqe. Qochumaan kee hafuura baafate, fayyaa keetiitu achi keessa jira jechuu. Duba gartee akka duba gartee doktoroonni adda addaa mirkaneessanii lafa kaayanii jiranitti. Maaliif jennaan irra hedduun dhukkubaa bakki inni irraa nama qabu, irra hedduun fayyaadhaa bakki inni irraa sitti dhufu, irra hedduun duba gartee namni dhukkubaaf saaxilamuu bakki isin irraa namatti madditu eeysa jennaan nyaatuma ati nyaattu kanarraa jechuudha. Arkite, nyaanni ati nyaattu kuni duba gartee garii bu'aa sii qaba, garii dhukkuba adda addaatiin deema. Keessaafuu duba gartee warreen biyya Arabaa jiraatuu fi nutii warra biyya Ameerikaa jiraatu. Keessaafuu nutii warra biyya Ameerikaa keessa jiraatuu fi warreen biyya Arabaa keessa jiraannu waan duba gartee fast food ja'anii jira jechuu. Duba gartee waan nyaata hugguusuma duba gartee sii bilcheessanii daqiiqa 5 keessatti sii kannan, mi'aan isaa addaa, yoonii fi takka nyaachuu barte haraaraa sittaa irraa if qabuu hin dandeessu. Nyaata yoo baatuma takka wal jala nyaatte, nyaata. Yoo baatuma takka wal jala nyaattee jijjiiramni qaama keetirra sitti dhufu duba gartee dhukkuba adda addaatiin kan deemu. Duba gartee baatiin Ramadaanaa gizee dhufte kana hundaaf furmaata dhufte. Dhiisimee warreen duba gartee obboleeyyan keenya warreen Oromiyaa keessa jiraa fi warreen East Afrikaa keessa jiraatan Rabbi rahmata godheef. 'Cause nyaanni achii heddumminaan natural nyaata uumamaati nyaatan jechuudha. Nyaata uumamaa waan nyaataniif jecha hedduu miidhaalee irratti hin fidu. Duba gartee alaa kulli haaliin mee akka waliigalaatitti qochumaan kee baatii 11 guutuu nyaata daaku jira. Qochumaan ati qabdu kuni baatii 11 nyaata daaku jira. Wayta duba gartee baatiin Ramadaanaa dhuftee sirratti ol seente hafuura baafata. Laal, namni baatii Ramadaanaa keessa nyaachuu hin danda'u. Namni baatii Ramadaanaa keessa akka dur nyaatu sanitti nyaachuu hin danda'u. Akka dur dhugu sunitti dhuguu hin danda'u baatii Ramadaanaa keessa. Mee namni gizee baatii Ramadaanaa guyyaa 30 soommane, achi guyyaa 30 keessatti namni kun qaamni isaa kun irraa bu'ee, bifti isaa kun ifee bareedee duba gartee waan biraa kan fakkaatu arkitaa jechuu baatii Ramadaanaa keessa. Qochumaan isaa hafuura baafate, fayyaan isaa, dhiigni isaa, wanti isaa hundi kan wal qixxaatee arkitaa jechuu. Kana gizee garagaltee ilaaltee baatii Ramadaanaa keessa bu'aa dantaa mataa keenyaati keessa nu jira. Namni dur yoonii fi laaqana, faxara, hiraata, subaaxa nyaate baatii Ramadaanaa keessa hogguma takka nyaata. Gizee fursan sanuu nyaate akka durii nyaachuu hin danda'u. Achi booda hiraaba ka'ee nyaata. Hiraabaas xiqqashuma nyaata. Achi booda gaa nutiin gaa kanneen specially warreen amma biyya Ameerikaa jiraannu kuni za'aa 16, za'aa duba gartee 17, 18 faadha soommannaa jechuudha. Za'aan nuti nyaataa wajjin wal arginu za'aa 6, za'aa 7. Hangana keessaa daqiiqa 30 duba gartee namni taa'ee nyaachuu hin danda'u. Qochumaan isaa hafuura baafachuu jira. Wayita duba gartee gama waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akhiraa achi siif qopheessetti achi si tarkaanfachiisu baatii kabajaa qabdu tana keessa halkan takkaatu jira. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr wamaa adraaka maa laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Nuti Qur'aana kana halkan kabajaa qabu keessa buusne. Yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, halkan kabajaa qabu kana maaltu si beeksise? Laylatul qadri halkan kabajaa qabu kuni khayrun min alfi shahr, baatii 1000 irra caalaa. Ibaadaan ati halkan san gootu baatii 1000 irra sii caalti. Qur'aanni ati halkan san qaraatu baatii 1000 irra caala. Sadaqaan ati halkan san sadaqattu sadaqaa duba gartee baatii 1000 irra caalu. Baatii 1000 kana wayta amatatti deebistu amata 80 fi wahi, amata 83 fi wahi jechuu ibaadaa halkan takkaatiin. Tayyib. Ati mee yoo baatuma Ramadaanaa umrii ta'e amata 10 soommante laal. Amata 10 soommante, fakkeenyaaf addunyaa tanarra amata 10 jiraatte haa jennu, sirritti na wajji hisaab. Addunyaa tana gubbaa amata 10 jiraattee haa jennu. Amata 10n kana keessa duba gartee baatii halkan Leelatul Qadrii waffaqte. Mee halkan Leelatul Qadrii kana mee ama tokkicha amata 83 fi wahii siinu amatuma 83tti hisaabe. 80n bakka 10 800, 3n bakka 10 30. Amata 10 keessatti akka nama amata 830 Rabbii gabbareeti. Amatuma 10 wal jala soommante, laa ilaaha illallah. Amata 10 qofa wal jala soommante. Ammoo akka nama amata 830 Rabbi gabbareeti galata Rabbi biraa qabdaati. Amata meeqa addunyaa tanarra jiraachuu jirta? Mee eega if bartee soommanuu jalqabde ati hangami? Eega if bartee atiin kuni waahii sadda baafachuu eegaltee, sammuu teetiin waa xinxaluu eegaltee, akka nama guddaatitti yaaduu eegalte amata meeqa? Amata 10, 15, 20, 30 hisaabi. Manguddoo teenya faagaa Rabbi umrii barakaa qabdu haa kennuufi, maasha Allah, kanneen amata 40, 50 soommanu jiran akka nama ibaadaa amata meeqa godheeti duuba garte. Galanni ati Rabbi biraa guyyaa akhiraa arkattu kana. Kana duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisa al-Qudsii keessa dubbatee maal ja'a? As kullu camali ibni aadama lahu illa as-sawmu fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Laa ilaaha illallah. Dalagaan ilmi Aadam dalagu hundinuu tan isaati. Illa sawmu, soommana malee, fa innahu liya, soommanni san anaa fi wa ana ajzii bihi, anaatu waaniin isaa galata galchu beeka. Ani amma akkuma nam takkaatittiin duba gartee hisaabuma namni hisaabuun si dura kaaye kana atu waan ati hisaabuu dandeessu, ammoo galata biraa ka ati quban qabne kan Rabbiin siif achi kaayee jiru, kan atiifitti hin beekne, kan Rabbiin sii qopheessee jiru hanga hin qabu jechuu. Duba gartee asitti duba gartee soommanni bu'aan kee kan addunyaatii fi akhiraa keessa sii jiraata. Mata dureen hin dhufeef duba gartee tanaa miti. Baatii jahannamaa keessa ibidda jahannamirraa bilisoomu ni barbaadda? Mee gaafii tana naa deebise. Maaliif nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam: walillaahi cutaqaa'un min annaar wadhalika fi kulli laylatin min Ramadaan. Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa halkan Ramadaanaa kana hunda baatii ibidda jahannamirraa gabrottan isaan bilisomsuutu jiraa je. Kun duba halkanuu Rabbiin abaluu warra ibidda jahannam ture warra jannataati, abalu warra jannataati, abalu warra jannataati, abalu ibidda jahannamirraa duroome, abalu ibidda jahannam jala bilisoomse, abalu ibidda jahannamirraa qulqulleeyse. Mee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa atii kana ibidda jahannamirraa qulqullooytee akka Rabbiin siin ja'u ni barbaadda? Ani mallattoo qofaan si hima duba. Ani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ati warra jahannamii miti siin je'ee jiraa guarantee si kannuu hin dandahu, sani beekumsi isuma qoftii bira jira. But ani bakka tanatti mallattoo qofaan si hima. Mallattoo ati iznii Rabbiitiin inshaa Allah ibidda jahannamirraa itti bilisoomtu yoo akkasumatti itti fufte, akkasumatti itti fuuftee daandii bareedaa, daandii qaceelaa, daandii daban qabne kan ati baatii Ramadaanaa keessatti duba gartee qabatte yoo irratti duute, iznii Rabbiitiin inshaa Allah ati duba gartee ibidda jahannamirraa ni qulqulloyta duba gartee iznii Rabbiitiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaas atiis hunda keenyaahu baatii tana keessa warra ibidda jahannamirraa qulqullaawe Rabbi nu haa godhu. Mee amiin jey. Anaas atiis haadha teenya, abbaa keenya, obboleewwan keenya kan Rabbii jechaa jaalannu, kan Rabbii jechaa nu jaalatu, kan du'aa'ii nuuf godhaa je'ee nu dhaammate, kan beeynu, kan hin beeyne, kan isaanan hunda keessan ijaan wal hin arkine, Rabbii jechaa wal jaalanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin, rahmata isaatiin mazgaba jahannamirraa gama mazgaba jannataa Rabbi nu haa galmeessu. Aamiin jee. Tayyib. Erga duba gartee ati ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadde, yoo dhugaan ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadde, murachuudha qabda. Wareegama kafaluudha qabda. Akkanumatti teessee Rabbi ibidda jahannamirraa nu haa bilisoomsu gaa laa hin jiru duba gartee. Wanti hundinuu laffaatii feeti. Wanti hundinuu wareegama kafaluu feeti. Wanti hundinuu of kannuudha feeti. Wanti hundinuu irratti hojjechuudha barbaaddii jechuudha. Eega duba gartee ibidda jahannamirraa bilisoomuu kan barbaaddu taate, takkaffaadha, awwalan takka qabina jala takka ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaaddaami? Takka na jalaa qabi. Yoo ati ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadde, takkaffaa badii durbaatii Ramadaanaa ala hojjechaa jiru hunda muradhuu irraa baqadhu, lakkisi, khalaas. Takkatu takka. Yoo ibidda jahannamirraa baatii Ramadaanaa keessa soommanuu barbaadde, badii dur hojjechuu turte hunda lakkisi, ammumatti irraa muradhu. Wallaahi ahdiin sii seena, wallaahi maqaa Rabbiitiiniin si kakadha, wallaahi yoo ati dhugaan murattee gama Rabbii qaceelte, wallaahi Rabbi waan ati muratteef san sii kannu malee hin taane. Dhugumaan muradhu, gama Rabbii kottu. Dhugumaan muradhuutii gama Rabbii kottu. Waan ati muratteef san, waan ati niyyatteef san, waan ati duba gartee niin arkadhaa jettee Rabbirraa kajeelte san. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif kannu malee hin taane. Takka badii dur hojjechuu turte hunda lakkisi, irraa fagaadhu, ittuman dhihaatin. Laa ilaaha illallah. Maashaa Allah, maashaa Allah. Lama. Gama qabxii lammeessaatiin achi tarkaanfadhamee mobaayil kanaaf irraa haaya dhiifama naa godha obboleettii. Aywa. Lammeessaa du'aa'ii godhadhu. Na dhage. Takkaffaa dilii dur dalaguu turte san irraa muradhu. Lammeessaa gattaa'ii du'aa'ii godhadhu. Du'aa'ii godhadhu. Lama. Sadeessaadha. Sadeessaa baatii Ramadaanaa tana keessa salaanni shanan sin dabrin. Akkuma taatu tahi, akka feete tahi, baatii Ramadaanaa tana keessa salaanni shanan akka sin dabarre duba. Salaanni shanan akka sin dabarre ittuma himi lubbuu tee tana. Yeroo tee eeggadhu, salaata shanan duba gartee jama'aa wajjin salaate hanga dandeessutti. Yoonii fi kan hin dandeenye taate salaanni shanan akka sin dabarre. Garii obboleeyyan keenyaatii jira duba gartee warra baatii Ramadaanaa waluma jijjiiran jechuudha. Dur halkan lafuu ture, guyyaa nyaatee dhuguu ture, amma duba gartee guyyaa ni rafa, halkan nyaatee dhuga duba gartee salaata shanan garii salaanni zuhurii kan dabru jira, garii duba gartee kan asriin dabartu jira, garii numaatuu kan hin salaanne jira. Yaa obboleessa kiyya, ati haala saniin baatuma duba gartee guyyuma wal jijjiirte, guyyuma wal dabarsite malee watakka wanni ati goote hin jiru. Salaanni shanan akka sin dabarre tiifadhu. Sadeeysa, afreeysa tiifadhu kan arraba kee kana harkitee mi tiifadhu. Wanni duba gartee ibaadaa namaa nama duraa laaqa. Wanni ibaadaa ta'e sirraa balleessa. Wanni ibaadaa ta'e fuudhee duba gartee waan horofatti sirraa laaqa, dhukketti sirraa laaqa, biyyetti sirraa laaqa yoo jiraate arraba kana duba gartee. Maal ja'a nabiin sallallahu alayhi wa sallam? Man lam yadac qawla zuura wal amala bihi. Namni duba gartee dubbii fokkottuu, dubbii cubbuutii fi waan fokkotaa, dalagaa fokkotaa hojjechuu hin dhiisne, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duba gartee dantaa takkallee irraa hin kaayyanne soomana isaatirra duba gartee. Ittiin dhufa inshallah. Warri gaaffii na gaafachuu jirtan, warreen mana arabaa dalaganoo jettee takka na gaafate, hangaan dandahutti siif hin deebisa obboleettii tiyatan islaama. Naa sabbari duba, naa sabbari. Duba gartee arraba keetiifadhu afreessa. Shaneessaadha, salaata shanan gizee salaatte sunnaa jala oofi. Laal, sirri na caqasi. Salaata shanan gizee salaattee sunnaa jala oofi, sunnaa deemtu. Fakkeenyaaf subii dura raka'aa lama salaati. Okay. Achi booda subii gizee salaattee booda taa'i, hanga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii laaffise Qur'aana qara'i. Takkaa taa'iitii Rabbii kee zakkari. Wayta Rabbii kee zakkarte booda ilaa hanga aduun baatuu taa'i. Mee hin jarjarin narra. Ilaa hanga aduun baatuu taa'i. Erga duba gartee aduun baate booda ka'iitii raka'aa lama salaati. Gizee ati akkas goote akka nama hajjii fi umraa godheeti jee nabiin sallallahu alayhi wa sallam. Achi booda gaa haaya dadhabde haa jennu, deemiitii rafi, mee galii rafi insha Allah. Achi booda sa'a 2 3 wal jala dhaabdee rafte siigaa ka'ii duba gartee salaatu duhaa salaati if barsiisi baatii tana keessa. Rakkuma lama qofa salaati duba gartee. Salaatu duhaa raka'aa lama gizee salaate taa'ii duba gartee Qur'aana Rabbii qara'i. Qur'aana Rabbii qara'i duba gartee. Achi booda zuhrii Allahu akbar sitti azaan. Gizee zuhrii sitti azaane zuhrii dura ka'iitii raka'aa afur salaati. Wayta raka'aa afur salaate hanga duba gartee iqaamaan geessuu taa'ii du'aa'ii godhadhu. Nabiin akki jaan sallallahu alayhi wa sallam, du'aa'iin azaanaa fi iqaamaa jidduu godhatan hin deebituu je. Haya. Achi booda ammas erga zuhrii imaamaa wajjin jama'aa wajjin salaatte booda ol ka'iitii raka'aa afur ta biraa ittii da'i. Laal, namni zuhrii dura raka'aa afur salaate, zuhrii boodaas raka'aa afur salaate, ibidda jahannamirraa duba gartee bilisoome, ibidda jahannamirraa qulqullaawe ja'a nabiin sallallahu alayhi wa sallam. Takkaa yoo duba gartee zuhrii booda afur salaatuu hin dandeenye, zuhrii booda lama salaati duba gartee. Achi booda taa'i Qur'aana qara'i. Yoo dadhabde mee rafi. Mee dhiisi waan biraa rafi mee haa jennu hujii jira waan adda addaa jira waan biraa kan gootu jira. Aya. Achi booda gizee xiqashoo raftee dadhabbii ofirraa baaste asrii gahee haa jennu yeroodhaan wadda'adhuutii gaman mana rabbii fiigi. Yeroodhaan wadda'adhu gama mana rabbii fiigi. Asrii azaane taa'i asrii dura rakaa 4 salaati. Nabiin akki jee sallallahu alayhi wasallam namni duba gartee asrii dura raka'aa 4 salaate rabbii isaaf rahmata haa godhuu je yaa Allah. Wanti ati akkaan itti haajamtu wanti ati akkaan barbaaddu dachii duba gartee babbaqeeyxee rooba dheebotte daran rahmata rabbiititti haajamta duba gartee ati. Allah taa'i asrii kee salaati duba gartee. Gizee asrii jamaa wajjin salaatte taa'i zikrii godhi du'aa'ii godhadhu. Du'aa'iin asrii booda godhatan maqbuuli. Du'aa'iin inshaa Allah asrii booda godhatan maqbuuli. Achi booda taa'i rabbi zakkari, rabbi guddisi, rabbi qulqulleessi, rabbi faarsi. Achi booda duba gartee taa'i Qur'aana xiqashoo qare. Mee achi booda deem gabbahi haajaa ta'e godhadhu waan adda addaa waan godhachuu qabdu. Achi booda duba gartee gizee maghribni azaanuuf dhihaate gama mana rabbii seeni. Laal gama mana rabbii seeni. Erga mana rabbii seente wadda'adhu taa'ii raka'aa 2 salaatii gad taa'ii rabbii keetitti booyi. Rabbii kee qaradhu. Maal ja'a nabiin sallallahu alayhi wasallam lissaa'imi inda fitrihi da'watun laa turaddu. Namticha soommanaan oleef gizeenii fi duba gartee furaan isaa dhihaatte du'aa'ii hin deebineetu isaa jira. Du'aa'iin isaa maqbuulii jechu jira nabii sallallahu alayhi wasallam yaa Allah. Achi booda furi waan xiqqoo takkaan bishaaniin timiraan furi. Maghriba kee duba gartee jama'aa wajjin salaate gizee salaate gama shorbaa hin fiigin. Gizee salaatte gama shorbaa hin fiigin. Gizee salaatte gama sambuusaa hin fiigin. Gizee salaatte gama nyaataa hin fiigin. Gizee salaatte wahuma figguurutti hin fiigin. Taa'i rabbii kee zakkarii sunnaa raka'aa 2 salaatii deem gama manaa. Akka duba gartee nyaata hedduun if hin halaakne nyaata hanga si dandeessise rabbiin xiqqashuma nyaadhu if afaan buuse. Achi booda gama mana rabbii deebi hujii teetii tana duba gartee wanni inni si himu jirufan. Ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadda laal. Eega ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadde ani inumaatu hanga rabbiin naa laaffisettiin gabaabsaa si himu jira. Waan warri salafaa godhan silaa arkite. Waan ummanni nu dura dabran hojjetan silaa arkite. Wallaahi al-azim ifitti qaanfadhu. Achi booda gama mana rabbii deebi taa'i. Qur'aana kee banii qara'i. Gizee ishaa'ii azaanan duba gartee ishaa'ii jama'aa wajjin salaati. Erga ishaa'ii salaatte booda sunnaa raka'aa 2 salaati. Akkanatti duba gartee guyyatti sunnaa raka'aa 12 salaatte. Maal ja'a nabiin kana wal qabsiisee alayhi salaatu wassalaam namni sunnaa raka'aa 12 guyyatti salaate rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti mana isaaf jaaraa je. Wayta sunnaa tee salaate jarjartee hin fiigin dhaabbadhu isiinuu baatii takka sabbari taraawii tee duba gartee salaati taa'i jama'aa wajjin. Raka'aa 11 kee salaati achi booda duba gartee mana gali. Gizee manatti galte duba gartee yoo ni fi beela qabaatte nyaata xiqqashoo takka nyaadhu. Yoo hin qabaannes iyyaaka adaraa teessee duba gartee musalsalaa talaalu teessee filmii adda addaa laalu feesbuuka gubbaa teessee yeroo tee balleessu waan hin taane gubbaa teessee maalayaanii fi atooraraa fi jinnii jettee mataa if garagalchuu ziyaaraa jettee olii gad fiiguu tana duba gartee irraa qusadhu. Wayta taraawii salaate guyyaa kana guutuu akkana muxuxxaa oolte atuu hin dandeessu anni hin beeka. Achi booda duba gartee qaamni kee kun haqa sirraa qabaa ciisi xiqqashu. Ciistee miti. Hiraaba dura xiqqasho daqiiqa 30 naa ka'i. Osoo hiraabni hin geenye daqiiqa 30 ka'i. Daqiiqa 30 kana dafiiti sagaraa seeni ilkee tee rigadhu wadda'adhu tolfadhu. Achi booda duba gartee raka'aa 2 salaati taa'i haajaa tee rabbitti himadhu. Maal ja'an duba gartee siyaamul leyli laa tukhxi xiyyiti halkan darban duba gartee ilaamaa isii hin haxaatu ja'an. Bakka ilaammatte san deemtee dhoytii ja'an. Du'aa'iin ati halkan teeysee Rabbitti ol khannattu, khadhaan ati halkan teeysee yaa Rabbi jettee Rabbitti himattu, wallaahi hin deebitu. Wallaahi hin deebitu. Chi booda hiraaba kee nyaadhu. Erga hiraaba kee nyaatte booda hanga subiin geessuu taa'i. Istighfaara godhi. Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Yaa Rabbi na araarami. Achi booda gizee subiin geesse duba gartee wayta subiin geesse gama mana Rabbii deemi. Gama mana Rabbii deemi. Subii tee duba gartee dura raka'aa lama sunnaa salaati. Subii iqaaman, subii jama'aa wajjin salaati. Akkanumatti mee baatii takkittii tana if qabiiti dabarsi mee. Baatii takkittii tana if qabiiti dabarsi. Wallaahi sagantaa takka prograama an Rabbiin akka na beeksisettiin si hime. Prograamaan ani lafa sii kaaye kana, sagantaan ani sitti hime tana gubbaa yoo deemte, qaamni kee wal fudhataa waan kana laal. Baatii takkittii tana guutu yoo deemte, Qur'aana yeroo takkaa oli fixuu dandeessa. Qur'aana ugguu 4, 5, 6 faa khattamuu dandeessa duba gartee. Baatii takkittii tana keessatti ati duba gartee akka ajaa'ibaatti eebbifamtee baata duba gartee. Kolleejjii ajaa'ibaa sanuu, kolleejjii Rahmaan, Yuunivarsiitii Rahmaan keessaahi kan ati eebbifamtee baatu duba gartee, yaa obboleessa kiyya. Yoo ati baatii takkittii tana akkana deemte, qaamni kee wal fudhate, baatii 11 guutuu akkanuma dabarta. Osuma akkana jettuu qaamni kee kun wal fudhataan ibaadaa tana. Duba gartee Rabbiin wali baata inshaa Allah. Si haala kanarra jiru yoo addunyaarraa kan deemtu taate, iznii Rabbiitiin inshaa Allah ati duba gartee warruma ibidda jahannamirraa qulqullaawe san taataa. Gaaffi. Baatii Ramadaanaati dhufe. Halkan baatiin Ramadaanaa dura seente jimaa kee fudhattee duba gartee atooraraa jettee baate. Atoorarte. Subiin si geesse, subii tee salaatte. Achi booda gaa halkan kana guutuun rafne, dadhabdeeti rafte ati duba gartee. Zuhriin si dabarte, asriin si dabarte, gizee makriibaaf waa xiqasho hafe hirribaa utaaltee kaate. Wayta duba gartee hirribaa utaaltee kaate, duba gartee zuhrii fi asriis walirra salaata, makriibni si seene. Jidduu kana wanni sunnaa ja'anii fi zikriif waan takka keessaa hin jirtu ati duba gartee. Achi booda duba gartee gizee gaa amma haareetti ammas makriibni salaate, mataan si oowwee jiraati, yaa obboleesso, xiqasho waan afaanittiif darban waan nyaatan feeta duba gartee, cahaa dheeyxaati duba gartee ni nyaatta. Gizee nyaatte kana dadhabde, osuma teessee bunaa fi shaayii fi kaafteeriyaa fi kaan jidduu dandeemtuu, osoo achii fi achi jidduu daddeemtuutuma duba gartee yeroon tun si dabarte, taraawii hin salaanne. Gizee duba gartee namni taraawii bahe, ati jimaa kee fudhattee duba gartee bakka biraa deemu jirta, ammaas achitti atoorarta. Baatii takka guutuu akkanuma dabarsaa mee ibidda jahannamirraa niin bilisoomaa ni adda, yaa obboleessa kiyya. Wal beeyna duba gartee. Wal beeyna, yaa obboleeyyan kiyya, akkanatti ibidda jahannamirraa namni hin bilisoomu. Yaa adeeroo kiyya, yaa abbaa kiyya, yaa ummaa tiyya, yaa obboleettii tiyya, yaa haadha tiyya, baatii 11 guutuu tan taphachaa baane, tan duba gartee yeroo teenya fixaa baane nuuf gaha. Baatii takkittii tana Rabbiif jecha ifaa qabnu mee baatii takkittii tana ifaa jijjiirru. Wallaahi sii hime, durarraan dubbadhe viidiyoo gama duraati irratti, wanti Rabbirraa irrisnu takkallee nu hin jiru. Dantaa mataa keenyaatiif goona waan goonu hunda. Wanni Rabbiin baatii Ramadaanaa tana nurra fidee fi dantaa mataa keenyaatiif nurra fide duba gartee bu'aa teenyaa keessa jira. Fayyaa teenyaa keessa jira. Dhuunfaa mataa keenyaatiif keessa jira malee wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa argatu takkallee nu hin jiru. Rabbiin duroomaa, of dandahaa, of gahaadha duba gartee, yaa obboleen kee kan Islaamaa. Kanaafuu irraan deebi'a duba gartee xumuruudhaaf, irraan deebi'a warreen amma dhufanii jiraa jechuudha. Osoon duba gartee irraan deebine, gaafii warreen na gaafatee jira. Warri duba gartee mana Arabaa daleenu akkam taanaa? Yaa obboleettii tiyya tan gaafii tana na gaafatte, awwalan duraan dursoo gartee ani Rabbiin siif kadhadha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hujii ibaadaa teetirraa siin shaakalle Rabbiin siif haa kennu. Mee amiin na jalaa jee. Mee yaa tan duba gartee mana Arabaa keessa dalagu jirtu. Tan duba gartee jiruu tiyyaan firraa jijjiira, jiruu warra kiyyaatiin firraa jijjiira jettee duba gartee halkanii guyyaa mana namaa keessa dalagu jirtu, mee aamiin na jalaa jee. Du'aa'iin sii godha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala rahmata isaatiin, tola isaatiin, dandeeytii isaatiin hujii ibaadarraa isin hin shaakalle Rabbiin isinii haa kannu. Takka warreen duba gartee kafiila zaalima harka buutanii jirtan, warreen duba gartee nama zaalima harka seentanii jirtan, warreen duba gartee nama haqa keessan hin beeyne, nama maalummaa keessan hin beeyne, nama humna teeysanii ol isin hojjachiisu, humna teeysanii ol isin daleessisu, nama rahmata isiniif hin goone harka seentan, Rabbi dandahaadhaati aboo rahmata isaatiin harka ummata sanii harkaa isin baasee nama isin jaalatu, nama isin kabaju, nama rahmata isiniif godhu, nama duba gartee garaa isinii laafu, nama duba gartee ka'iitii salaati siin jedhu, koottuu masjida nu wajji deem, koottuu taraawii nu wajji deem siin jedhu, duba gartee nama akkasii harka Rabbiin isin haa buusu. Tun duba gartee du'aa'iin dhugaan onnee tiyyarraa isin kadhadhe. Gama gaafii teetii waytaan deebi'u, ati duba gartee hojii qabda, obboleettiitii mana arabaa hojjetta. Wanti ati godhuun sirra jiru, guyyaa kana guutuu hojjechaa oolta, halkan dhaabbachuun sirra hin jiru. Duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha, lubbuu takka waan isiin hin dandeenye irratti hin dirqu Rabbiin. Fattaqullaha mastaxa'tum, hanga dandeessu na sodaadhuu jaa. Wanti sirra jiru, yaa obboleettii tiyya gaarii, yaa obboleessa kiyya gaarii, salaanni shananummaan sin dabrin. Duba gartee wanni taraawii fi kun hundinuu sunnaa, yoo dandeesse silaa goote bareedaa. Yoo ammoo kan hin dandeenye, yeroo hin qabaanne taate, wallaahi Rabbiin niyyaa teetiin akka nama akkasitti salaataa olee bulee si godha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo salaata shanan uzriin hin jiru, salaata shanan wanni excuse jedhan hin jiru, dirqama keet salaata shanan salaatuun. Maalirraan dhaabbadhee akkana siin ja'a? Nabiin sallallahu alayhi wasallam, Nabiin sallallahu alayhi wasallam wanti isaan nun ja'an, nama tokko kan halkan salaataa bulu, nama tokko kan halkan salaataa bulu, nama tokko duba gartee kan halkan salaatuu aadaa godhatee jiru, gaaf tokko duba gartee hirribni isaan kutee dabra. Hirriba isaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nama halkan salaataa buleetitti isaaf galmeessaa. Sababninis namtichi kuni duba gartee akkasi salaatuu aadaa godhate. Hadiisa biraa tokko jira waa'ee niyyaa dubbatee. Maal ja'a Nabiin sallallahu alaihi wasallam gizee sahaabaa isaatitti dubbatu? Isin lola takka illee hin deemtan, ha ganda takka illee qaxxaan hin murtan, kheyrii takka illee hin hojjettan, ummanni duba gartee Madiinaa keessatti jiru isinii wajjiin tahan malee hin taane. Ammoo wanti isaan dhoowwe yoo jiraate, duba gartee dadhabinaatu isaan dhoowwe jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kanarraa wanti fudhannu, yaa obboleettii tiyya tan duba gartee mana arabaa hojjettu, yaa obboleettii tiyya tan mana namaa hojjettu, tan silaa deemtee taraawii salaatuu barbaaddu, tan silaa akka namaa masjida teessee Qur'aana qara'uu barbaaddu, tan silaa duba gartee akka namaatti deemtee kheyrii adda addaa hojjechuu barbaaddu, niyyaan teessani ammoo dirqamaa si dhoowwe, dirqama irraa hafiinsin jirree si dhoowwe. Duba gartee hanga niyyaan teessan taate takkatti, ati hojii duba gartee mana namaa teeysee daleydu san akka nama masjida dhaqee Qur'aana qara'u jiru Rabbi sii kataba. Duba gartee dirqamaa si godhe malee silaanuma dheeyta. Hojii mana namaa teeysee duba gartee hojjettu san akka nama halkan taraawii salaataa buleetitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif kataba, siif galmeessa. Izni Rabbitiin niyyaan tee san haa taatu inshaa Allah. Gaafii biraa takka taniin arke, warreen biyya arabaa jiran heddumminaan hin soommananii. Yaa obboleen kiyya kan islaamaa, waliin soomnu, duba gartee walitti isin taphannu. Wanni baatii Ramadaanaa sirraa buusaa yoo jiraate, duba gartee sanuu qadaa kafaluu qabda. Duba gartee laal: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa warra dhugaan Rabbitti amantan, Rabbiin baatii Ramadaanaa dirqama isinirratti godhee jira, warreen isinir dura dabran irratti akka dirqama godhetti. Baatiin Ramadaanaa dirqama keeti. Itti aansee Rabbiin maal jee? Ayyaaman macduudaat, isiin tun guyyaa lakkaawamtuu takka, baatii takka, ji'a takka jechuu. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Namni duba gartee isinirraa dhukkubaan tahee takkaa imaltuudhaan tahee duba gartee soommana fure, guyyaa biraa qadaa buusuutu irra jira. Wanti baatii Ramadaanaa si fursiisa dhukkuba takkaa yoo imaltuu jiraatte. Takkaa duba gartee dhalaa garii jira tan garaa qabdu, tan duba gartee ulfaa garatti ba'attee jirtu, tan duba gartee soomanuu hin dandeenye. Waan uzrii irraa hafiinsin jirreetu duba gartee si fursiisa malee, akkanumatti biyya Arabaa keessa teessee natti oowwe, natti maarree tahee, guyyaan na dheeraate, wanti akkanaan jirtu Rabbiin sin dhiisu, dilii guddaa duba garteessa. Kanaaf duba gartee obboleen kiyya kan Islaama, insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandahaadha. Warra baatii tana keessa kheyrii gurguddoo carraaqqate Rabbi nu haa godhuu jecha, gizeen qabxii duba gartee wali qabee dubbii ijoo lafa si kaayu, baatii Ramadaanaa keessa ibidda jahannamirraa qulqullaa'uu yoo barbaadde, takkaffaa duba gartee wanti jannee dilii dur dalaguu jirtu turte san irraa muradhu, irraa dhaabbadhu. Dilii irra jirtu san khalaas irraa buqqe, wilitti deebi'uu jee. Lammeessaa duba gartee du'aa'ii godhadhu, akka Rabbiin dilii ta'e hunda si araaramu, akka baatii Ramadaanaa tanallee si dhaqqabsiisu, akka duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sillee sabachiisu. Rabbii kee kadhadhu, Rabbii keetitti booyii. Lammeessa sadeessaa duba gartee hujii adda addaa kan ati hojjechuu qabdu jira. Inshaa Allah hujiin ammasii himu deemu tana baatii Ramadaanaa keessa yoo akkanumatti osoo addan kunne, osoo addaan hin murre, osoo hin hifanne irra sabattee walit dhaabde, akkasumatti duba gartee waan kana qaama godhatee baatii Ramadaanaa boodas akka itti fuftu abdiin qaba. Hujii san keessaa duba gartee hujii san keessaa tan duraa takka, salaanni shanan jama'aa wajjin sin dabrin hanga dandeessutti. Yoo jama'aa salaatuu hin dandeenye, salaanni shanan yeroodhaan sin dabrinii. Ani immoo jama'aa wajjin wal qabsiiseetumaan dubbadha duba gartee. Salaanni shanan jama'aa wajji sin dabrin. Salaata shanan kana gizee salaattu sunnaa 12 ta Nabiin nu himee jira sallallahu alayhi wa sallam. Sunnaa 12 tana salaate. Subii dura raka'aa 2. Zuhrii dura raka'aa 4, 6. Zuhrii booda raka'aa 2, 8. Maghriba booda raka'aa 2, 10. Ishaa'ii booda raka'aa 2, 12. Kun akkas. Hujii biraatii jira. Subii masjida deemteemii raka'aa 2 salaatta. Achi booda subii jama'aa wajji salaati. Achi booda duba gartee taa'i. Du'aa'ii godhi, zikrii godhi, Qur'aana godhi hanga aduun baatutti. Gizee aduun baatee raka'aa 2 salaati deemi yoo gama hojii deemuu feetees. Yoo duba gartee hojiin qabaanne, yoo dadhabdee jiraattees, deem galiitii rafi, duba gartee xiqasho rafi. Achi booda za'aa 2 3 yoo rafte siif gaha insha Allah. Ka'i. Salaatu duhaa raka'aa 2 salaati. Salaatu duhaa raka'aa 2 salaati. Achi booda erga salaatte booda gama masjiidaa deem, taa'i. Qur'aana kee baniitii qara'i hanga zuhriin geessu. Gizee zuhriin geesse duba gartee raka'aa 4 salaati. Achi booda taa'i, du'aa godhadhu hanga iqaamanii. Gizee iqaaman raka'aa zuhrii tee jama'aa wajjin salaati. Achi booda ammaas raka'aa 4 salaati. Nabiin akki jee sallallahu alayhi wa sallam, namni zuhrii dura raka'aa 4 salaate, zuhrii booda raka'aa 4 salaate, ibidda jahannamirraa qulqullaawee jira. Hayya, achi booda mee dadhabdee haa jennu, yoo feetees rafi. Yoo nashaaxa mirqaana qabaattees, yoo hujii qabaattee deemta, yookiin kaan taa'ii Qur'aana qara'i. Yoo dadhabde xiqasho taa'ii rafi duba garte. Achi booda gizee rafte booda ka'i, osoo asriin hin geenye wadda'adhuutii duba gartee gama masjiidaa deem. Sunnaa tee salaatii taa'i, hanga asriin geessu taa'i, Qur'aana qara'i. Asrii dura ka'iitii raka'aa 4 salaati. Reefu gaafii namni na gaafatees, asriin sunnaa ni qabdii? Asrii dura sunnaan ni jira, asrii booda sunnaan hin jirre malee. Salaanni asrii dura sunnaan ni jira. Maal jee Nabiin sallallahu alayhi wa sallam? Namni salaata asrii duratti sunnaa raka'aa 4 salaate, Rabbiin rahmata isaaf haa godhuu je'ee Nabiin hadiisa keessatti nu hime sallallahu alayhi wa sallam. Asrii tee salaatteemii taa'i, zikrii godhi. Zikrii godhi, du'aa'ii godhi. Du'aa'iin asrii booda godhan maqbuula. Duba gartee erga zikrii gootee du'aa'ii gootee booda. Ka'ii Qur'aana xiqasho qara'i. Qur'aana erga qaraate booda gabbahi deem, haajaa tee takka takka godhadhu. Erga haajaa tee godhatte booda dafii as deebi'i. Maghriibaaf azaanuuf gizee xiqasho hafe seeniitii masjiida Rabbii taa'ii du'aa'ii godhadhu hanga si azaanutti. Taa'ii du'aa'ii godhadhu hanga si azaanutti. Maaliif Nabiin sallallahu aleyhi wasallam nama soommanaan oleef gizee inni furuuf deemu du'aa'iin isaa maqbuuli je'e. Haajaa tee Rabbitti himadhu. Achi booda maghriiba salaateemii? Gizee maghriiba salaatte fiidee hin deemin, gama sambuusaa, gama shorbaa, gama qahwaa, jinnii achitti hin fiigin. Sabbarii taa'i duba gartee xiqasho. Taa'i zikrii godhi duba gartee du'aayis godhadhu, ka'iitii sunnaa tee rakaa 2 salaatii mana dhaqi, waan Rabbi sii laaffise xiqasho nyaadhu. Nyaataan garaa if hin guutin. Maaliif yoo nyaataan garaa if guutte dhaabbattee salaatuu hin dandeessu duba gartee. Yoo nyaataan garaa if guutte ibaadummaanuu sitti mi'ooytu, sitti ulfaatti. Duba gartee gizee xiqasho nyaattee gama masjiidaa deem. Taa'i Qur'aana kee qara'i. Ishaa'ii azaanan. Gizee ishaa'ii azaanan duba gartee ishaa'ii jamaa wajjin salaati. Ishaa'ii boodaan duba gartee ka'ii rakaa lameen tee salaati. Achi booda taraawiha 11n jama'aa wajjin salaati. Achi booda duba gartee ifiifuu guyyaa kana guutuu dadhabdee jirta. Deemiitii duba gartee mana galii rafi inshaa Allah. Achi booda xiqasho hiraaba dura ka'ii daqiiqa 30 wadda'adhu, salaati, haajaa tee Rabbitti himadhu. Achi booda duba gartee hiraaba kee nyaadhu. Gizee hiraaba kee nyaatte taa'i istighfaara godhi. Achi booda gama mana Rabbii deem. Haala kanaan yoo akkanatti duba gartee itti fufte, iznii Rabbiitiin duba gartee baatii Ramadaanaa keessa ati ibidda jahannamirraa qulqullaa'uun shakkiin takkalleen keessa hin jirtu. Warra gaa waan dubbatu kana hujitti hiiku Rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandaha baatii Ramadaanaa keessa ibidda jahannamirraa nu haa bilisoomsu. Jiruun teenya Rabbiin keessan nu haa jijjiiru. Dilii teenya hunda nu haa araaramu. Hedduun dheeraadhee, dhiifama naa godhaa. Yoon haqa qunname Rabbirraahi, yoon dogongore nafsiyyaa tiyyaaf sheyxaanarraahi. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.